Baga gammachuu geeysanii guyyaa eebbisa Qur'aanaa. Carraa qabeeysa arkataa kalaamni Rabbii ulfinaa. Jabaadhu ganas barsiisi karaan kee sirriidha maqiin. Dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Jabaadhu ganaas barsiisi karaan kee sirriidha maqiin. Dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Baga gammachuu geeysanii guyyaa eebbisa Qur'aanaa. Carraa qabeeysa arkataa kalaamni Rabbii ulfinaa. Jabaadhu ganas barsiisi karaan kee sirriidha maqiin. Dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Jabaadhu ganaas barsiisi karaan kee sirriidha maqiin. Dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Alhamdulillahi jecha faaruu tantee hunda dura farfamaa kiyya yaa mootii suma yaa mannaan tujjaara. Gaafa maqaa kan kee dhabee gamayyuun haxaawee daara sumaatu anaaf hirkoodha duraanis na gargaara. Arraas kophaa nan dhiisini naaf tolchi ka gaafa dura Atmi Qur'aanaa ol seenee olmaa kiyya bar'a sirra. Tanaafiin Rabbii koo arjaa shukrii teetiin seena karra. Gammachuuf dhufnee as jirra dabalaa ilmii yaamamne nuuf ilmiidhaatu qabeenya yoom yaamicha isaa dhibooyne. Duraanis nu qaama tokko wal qabaachuun as dhaqqabne halaqaa ilmii bareeddu lafaaf qilleensaan jaaramne. Lammii teenya wallaalarraa nama hedduu qarree baafne arra caayaa ilmul yaqiin khatmii qabaa fi ol seenne. Arras caayaan ilmul yaqiin khatmii qabaniif ol seenne. Baga gammachuu geeysanii guyyaa eebbisa Qur'aanaa. Carraa qabeeysa arkataa kalaamni Rabbii ulfinaa. Jabaadhu ganas barsiisi karaan kee sirriidha maqiin. Dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Jabaadhu ganaas barsiisi karaan kee sirriidha maqiin. Dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Namni arra nu dabaallu kan jecha Rabbii gabbuuse barattuu Ummu Ilhaamii abjuu bubbulte dhugoomse. Obsaan fuuldura nu deema rakkoo fi bal'oo dandeeyse kalaama Rabbii koo furqaan suura suuraadhaan dubbise. Nus guyyaa haadha Ilhaamii yeroodhaan manaa nu baase. Kongiraa yaa Ummu Ilhaam as gayuun kan kee nu boonse. Kongiraa yaa Ummu Ilhaam as gayuun kan kee nu boonse. Deemsi kee kophaadhaa miti waa hin lankeetii si tumse. Miseensi galata qaba jara darsisii mijjeeyse. Isaan kun jiraachuuf atoo caayaatee tana gatteeyse. Guyyaa darsiin si mijjannees jarri taraasaa si dhiise. Akka ilmaan haadha takka gaafatan waan si yaachise. Amiilee tantee eegaadha arra gabbuusuu dandeeyse. Shukrannaa ulfaadhaa jetti Ummu Ilhaam arra teeyse. Barsiisaa jecha Khaaliqaa leenjisaa qalbii ilma namaa. Daawwitii jireenya kiyyaa keeyoom dagatamaa olmaan. Halkanii guyyaa taabdee na barsiifte bar obsumaan. Ustaaz Misbaahuddin Taahir galanni kan kee yoom dhumaa. Ustaaz Misbaahuddin Taahir galanni kan kee yoom dhumaa. Baga gammachuu geeysanii guyyaa eebbisa Qur'aanaa. Carraa qabeeysa arkataa kalaamni Rabbii ulfinaa. Jabaadhu ganas barsiisi karaan kee sirriidha maqiin. Dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Jabaadhu ganaas barsiisi karaan kee sirriidha maqiin. Dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Olmaan isaanii hin dagadhu amiirran turan hoogganaa. Warra halkanii fi guyyaa takka hin jenne boqonnaa. Hamaa fi gaarii dandahuun warra hundanuu hogganaan, furmii barnootaa diriirsuun unka gaarii baasan manaa. Ustaazaa qopheessaa turan darsiin tolte horte humnaa, galatoomaa barakadhaa jechuudhaan isaan eeybifnaa. Galatoomaa barakadhaa jechuudhaan isaan eeybifnaa. Ulfaadhaa jechuun dhaamatte Ummu Ilham jabeessite, warra irra bahaa turtan gaafa darsiin najjabaatte. Qur'aanaa na qabsiisaadha darsiin too jaraan naa laafte, galatoomaa barakadhaa arra abjuun too dhugomte. Isin naaf haa gammachiisu ante isaan irraa gammate, galatoomaa barakadhaa arra abjuun too dhugomte. Isin naaf haa gammachiisu ante isaan irraa gammade. Baga gammachuu geeysanii guyyaa eebbisa Qur'aanaa, carraa qabeeysaa arkataa kalaamni Rabbii ulfinaa. Jabaadhuu ganas barsiisi, karaan kee sirriidhaan maqiin dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Jabaadhuu ganaas barsiisi, karaan kee sirriidhaan maqiin dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Barsiisaa jecha Khaaliqaa, leenjisaa qalbii ilma namaa, daawwitii jireenya kiyyaa eeyyom daagatamaa olmaan. Halkanii guyyaa taabdee na barsiiftee bar obsumaan, Ustaaz Misbaahuddiin Xaahir galannii kan kee yoom dhumaa jechuun ooltuu Ummu Ilhaam baabaa koonaaf galatoomaa. Bakka sii bu'een haasawee kan isiidhaatis kaanumaa. Bakka sii bu'een haasawee kan isiin jettus kaanumaa. Baga gammachuu geeysanii guyyaa eebbisa Qur'aanaa, carraa qabeeysaa arkataa kalaamni Rabbii ulfinaa. Jabaadhuu ganas barsiisi, karaan kee sirriidhaan maqiin dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Jabaadhuu ganaas barsiisi, karaan kee sirriidhaan maqiin dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Baga gammachuu geeysanii guyyaa eebbisa Qur'aanaa, carraa qabeeysaa arkataa kalaamni Rabbii ulfinaa. Jabaadhuu ganas barsiisi, karaan kee sirriidhaan maqiin dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin. Jabaadhuu ganaas barsiisi, karaan kee sirriidhaan maqiin dhiibuu baasaa nam dheebote yaa markaza ilmul yaqiin.